Hi there, welcome to our English. If you are eager to improve your English skills, this is the perfect place for you. Don't go anywhere. In fact, with our engaging lessons, helpful tips and fun exercises. Alone. Good. Say it with me. Do it alone. Say it again. Through hell and high weather. Through hell and high weather. Your speech doesn't hold water. Your speech doesn't hold water. Here we go. Kutaa jaatamii tokkoffaa Part 61. If I was late for class, my teacher used to punish me. If I was late for class, my teacher used to punish me. Osoon barfadheera ta'e kun yeroo baay'ee I wasis, I weris ni fayyadamna. I wasii fi I weriin garaagarummaan isaa inni guddaan akka isin hubattan bakka kanatti kanan barbaadu. I wasii gaafa fayyadamnu possibly dha situationichi conditionichi. Yoo akkas ta'eera ta'e akkas ta'uunsaa waanuma jirudha. Wanna possibly dha jechuudha. Real world keessatti just we are talking about the possible situation. Just the condition is possible. If clause irraa kan jiru sun satisfy ta'ennaan yookiin satisfy godhe jennaan wantichi akkas ta'eera ta'e ka jedhamu sun main clause irra kan jiru ta'uunsaa hin hafu jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma ammaa asitti argine kana if I was late for class, osoon barfadheera ta'e, then my teacher will to punish me. My teacher used to punish me. Barsiisaan kun inna adaba ture. Osoo maal ta'eera ta'e barfadheera ta'e. Osoon barfadheera ta'e. Hin barfanne waan ta'eef akka hin adabamne haasahaa jira malee namichi yookiis haasa'aa jira malee osoo barfanneera ta'e barsiisaa nu adabuu ni danda'a jechuudha. Just possibly dha yoo ta'e conditioniin sun I was fayyadamuu dandeenya jechuudha. Kanaaf iddoo kanatti if I was late for class, my teacher used to punish me yoo jenne osoon barfadheera ta'e barsiisaan kun na adaba ture jechaa jira jechuudha. Good. I were gaafa fayyadamnu immoo probably dha. Even like impossibly dhallee conditional type tuudha jechuudha indirectly. Conditional type tuudha. If I were you, I would teach maths. If I were you, I would teach maths. If I were you, I would teach maths or mathematics. Yoo jennee osoon si ta'eera ta'e fakkeenyaaf namni tokko anaatiin nama baay'inaan spoken English like English kan barsiisaa jiru. So osoon si ta'eera ta'e maathisiin barsiisaa ture. Yoo jedhe namichi actually ana ta'uu hin danda'u. Ana ta'uu hin danda'u jechuudha. Ana ta'uu hin danda'u. Garuu ofiisaa sana waan sana gochuu hin danda'a jechuudha. Kanaafuu waan ta'uu hin dandeenye waan akkasii yoo ta'e immoo I were fayyadamna jechuudha. Impossible yoo ta'e. I was possible condition dhaafidha. Kan ammoo impossible jechuudha. If I were you, I would teach maths. If I were you, I would teach maths. I would teach maths. I would teach maths jechaa jira jechuudha. Osoon si ta'eera ta'e maathisiin barsa ture. If I were you, I would verb waan fayyadamne jechuudha. Wanna jechuu barbaanne itti fufuu dandeenya jechuudha. Otoon si ta'eera ta'e otoon akkasana ta'eera ta'e if I were him otoon isa ta'eera ta'e if I were her otoon ishee ta'eera ta'e akkas jennee waan garaagaraa haasa'uu dandeenya jechuudha bifa barbaannetiin. If I were him, I would buy car. If I were him, I would buy car. Osoon isa ta'eera ta'e konkolaataan
bita ture. Namichi inni sun konkolaataa bituu danda'a ture garuu inni waa'ee saasamaa jiru jechuudha. Hin binne jechuudha namichi hin binne. Kanaaf osoon isa ta'eera ta'e namichi inni kun immoo sana ta'uu hin danda'u. Sana ta'uu hin danda'u. So if I were him, I would buy a car. If I were him, I would buy a car. If I were him, I would buy a car. Osoon isa ta'eera ta'e konkolaataan bita ture jechaa jirra jechuudha. Akka kana jechaa jirra jechuudha. Everything is in vain without God. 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 Everything is valueless without God. Jechuu dandeenya. Kana jechuun Waaqayyoon alatti, Waaqaan alatti wanti hundinuu ofumaati. Wanti hundinuu ofumaati jechaa jirra jechuudha. In vain ka jettu kun worthless or valueless or futile ka jennudha jechuudha. Waaqaan alatti wanti hundinuu ofumaati jechuu barbaada. Everything is in vain without God. Everything is in vain without God. Jechuu dandeenya jechuudha. Jechuu dandeenya jechuudha. You tried in vain. It has already completed. You tried in vain. It has already completed. Ati ofumaa dhamaati ofumaa yaalte. Innoo maal ta'eera? Xumurameera. Wantichoo raawwateera yookiis hojjetameera. Hojjetamee goolabameera. Jechuu barbaan in vain ka jedhu sana fayyadamne you tried in vain. You tried in vain. You tried in vain. It has already completed. It has already completed. You tried in vain. It has already completed. Jechuu dandeenya jechuudha. Atoo ofumaa amaate. Ati ofumaa amaate yookiis yaaltee innoo xumurameera yookiis dalagameera jechaa jirra jechuudha. They did it in vain. They were not satisfied. They did it in vain. They were not satisfied. They did it in vain. He will not satisfied. Innoo itti hin gammadu. Isaanoo ofumaa dalaganii. Isaanoo ofumaa dalaganii ofumaatti dadhabanii hojjetanii inni itti hin gammadu. Itti hin gammadu yookiis isa hin gammachiisu waa isaan godhan kuni jechuu yoo barbaanne immoo they did it in vain. He will not satisfied. They did it in vain. He will not satisfied. Jechuu dandeenya jechuudha. Inni kabiraan exacerbate. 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 Exacerbate jechuun caalaadhumatti itti guddisee itti caalchisee jecha. Exacerbate. Exacerbate. Exacerbate jechuun caalaadhumatti itti caalchisee jechuudha. Fakkeenyaaf it will exacerbate the conflict. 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 Kuni lolli wayii already ta'ee jira yookiis wal dhabdeen wayii already ta'ee jira. Wal dhabdee sana yookiis conflict sana lola sana ittuma caalchisa kuni. Wanti kun ittuma caalchisa ittuma guddisa malee hin qabbaneessu hin furu jechuu barbaan it will exacerbate the conflict. It will exacerbate the conflict. It will exacerbate the conflict jechuu dandeenya jechuudha. It will exacerbate the conflict jechuu dandeenya jechuudha. Kun lolicha ittuma caalchisaa jechaa jirra jechuudha. The lack of rain exacerbated the drought in the region. The lack of rain exacerbated the drought in the region. Hir'inni yookiis hanqinni roobaa caalaadhumatti hongee naannichaa ni hammeesse. Actually naannoon sun durumayyuu hongummaa ni qaba yookiis hongeedha.
Droughtiitiin durumayyuu hubamee jira. So roobni dhibuun iyyuu immoo caalaadhumatti hongummaasaa yookiin hongee ta'uusaa yookiin balaa ta'uusaa itti maal godhe itti caalchise jechaa jirra jechuudha. Itti caalchisechaa jirra jechuudha. The lack of rain exacerbated the drought in the region. Mee isin immoo afaan Ingiliffaatiin osoon ishee ta'ee isattan heeruma ture. Osoon ishee ta'e isattan heeruma ture jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Leave your answer in the comment section. Leave your answer in the comment section. Akkuma kanas waan ati hojjette hundiyyuu ofumaatii. Wanti ati hojjette hundinuu ofumaatii jechuu yoo barbaannes afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessa kutaa 60ffaa part 16. Here we go. It's never late to be kind. It's never late to be kind. Ammallee nama gaarii ta'uudha barbaadda taanaan nama gaarii ta'uudhaaf yeroon hin barfanne. Ammallee ni dandeessaa. Nama gaarii, nama waan gaarii hojjetu, amala gaarii qabu ta'uu ni dandeessaa. Ammallee hin barfanne jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal jennaa? It is never late to be kind. It's never late to be kind. It's never late to be kind jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Good. It's my first time here. It's my first time here. Bakka kanatti argamuun koo yookiin immoo as dhufuun koo kun yeroo jalqabaa yeroo jalqabaan asitti argamaa jira jechuu yoo barbaanne yookiis yeroo jalqabaafan iddoo kana jira jechuu yoo barbaanne you can say that it is my first time here. It's my first time here. It's my first time here. It is. Kajedhu kana is. It is. Kajedhutiin it's my first time here jechuu dandeenya jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. It's my first time to eat this. It's my first time to eat this. Nyaata nu cina jiru yookiis nu fuuldura jiru tokko kana yeroo jalqabaaf nyaachaan jira. Kana yeroo jalqabaafan nyaadhe yookiis yeroo jalqabaaf nyaachuu kootii jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin it is my first time ka jedhu koma silaa sana fayyadamne to eat this jechuu ni dandeenya jechuudha. It is my first time to eat this. It's my first time to eat this jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kana jennee afaan Ingiliffaatiin dubbachuu ni dandeenya jechuudha. Alright. It was great. It was great. Very good. It was very good. Kanaaf kan kana fakkaatan jechuu ni dandeenya. Baay'ee gaarii. Baay'ee waan bareedaa ta'uusaa jechuudha. Garuu it was great yoo jenne more advanced bareedaadha jechuudha. Wantichi baay'ee gaarii ture. It's great jechuun ammuma gaariidha jechaa jirra. Baay'ee gaariidha jechuudha. It's great yoo jenne. It's great yoo jenne jechuudha. It was great yoo jenne immoo it was great yoo jenne immoo baay'ee gaarii ture wantichi. Waa'ee wanta nuyi haasa'aa jirru sana jechuudha. Inni sun gaarii ture waan namatti tolu ture jechuudha. It was great. It was great jechuu dandeenya jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Great. We had a great moment.
we had a great moment or we had a great time. Yoo jenne immoo yeroo baay'ee bareedaa yookiis yeroo baay'ee gaarii tokko dabarsinee yeroo akkasii ture yerichi nu dabarsinee jechuu yoo barbaanne we had a great moment. We had a great moment. We had a great moment or we had a great time jechuu ni dandeenya jechuudha. Yeroo bareedaa yookiis yeroo gaarii dabarsinee yeroo baay'ee namatti tolu tokko dabarsinee jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin we had a great moment jechuu dandeenya jechuudha. Kana jechuu ni dandeenya jechuudha. It was the best decision I have ever made. It was the best decision I have ever made. It was the best decision I have ever made. Murtoon agayyuunaatti jireenya koo murteesse keessatti murtoo baay'ee bareedaa yookiis immoo baay'ee filatamaa ta'e murteesse. Inni kun akkasidha jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin it was the best decision I have ever made. It was the best decision I have ever made jechuu ni dandeenya jechuudha. Murtoon hagayyuunaatti murteesse keessaa kan akka kana gaariin hin jiru jechaa jirraa jechuudha. Baay'ee itti gammanneeti itti amanneeti murtoon nuyi amma murteessine sun kan hagayyuunaatti murteessaa jireenya keenya keessatti wantoonni garaagaraatti murtoo garaagaraa ni fudhannaa. So isaan sana hundumaa sana keessaati inni kun the best one. This is the best decision I have ever made jechuu dandeenya jechuudha. Kan jechuun it was inni sun jechuudha. Decision inni goone sun it was the best decision I have ever made jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. It's not going to be easy. It's not going to be easy. Wantichi waan salphaa ta'u miti. Hojii tokko eegallee yookiis immoo waan ta'e wayii eegallee yookiis immoo eegaluudhaaf deemnas yoo ta'e lamaan isaafiyyuu ni ta'a. Waan salphaa miti kun waan cimaan ta'in ni nafu. Waan jabaa wayiin ta'in ni nafu. Waanuma salphaa wayiimmaa natti hin fakkaatu jechuu yoo barbaanne it's not going to be easy. It is not going to be easy. It's not going to be easy. It's not going to be easy. Jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Good. All right. Is it working? Is it working? Ni hojjetaa wanti kun jechuudha. Wanti kun ni hojjetaa yookiis hojjechaa jira hojiitti jira just functionalidha. Functionalidha yookiis ni hojjetaa ni dalagaa wanti kun jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin is it working? Is it working? Or is it functional? Is it functional? Jechuu ni dandeenya jechuudha. Ni hojjetaawo hojjechaa jiraawo jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Is it possible to stay here? Is it possible to stay here? Is it possible to stay here? As turuun bakka kana turuun ni danda'ama. Ni danda'ama ni hayyamama. Bakka kana turuun ni hayyamama yookiis ni danda'ama jechuu yoo barbaanne kana jennee nama tokko afaan Ingiliffaatiin gaafachuu yoo barbaanne we can say that is it possible to stay here? Is it possible to stay here? Is it possible to stay here? Jechuu ni dandeenya jechuudha. As turuun ni danda'amaawo ni hayyamamaawo yookiis ni danda'amaawo jennee nama tokko afaan Ingiliffaatiin gaafachuu yoo barbaanne kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kana jennee gaafachuu dandeenya jechuudha. Is it what you wanted?
Is it what you wanted? Isa ati barbaadduudha. Wanna ati barbaadduudhaayi. Wanna ati feetu yookiis wanna ati barbaadduudhaayi kuni jennee nama tokkos gaafachuu barbaanne. Is it what you wanted? It is what you wanted. Is it what you wanted? Jechuu ni dandeenya jechuudha. Is it what you wanted? Isa ati barbaaddu sanadha yookiis wanna ati feetu sanadha jennee gaafachuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Mee isin immoo nama tokko afaan Ingiliffaatiin asuma turuu barbaaddaa? Bakkuma kana turuu barbaaddaa jennee gaafachuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Leave your answer in the comment section. Put your answer under the comment section. Akkuma kanas hin yaadda'in ammallee nama gaarii ta'uu ni dandeessa. Nama yaada yookiis jireenya hin taane keessatti kufee jiru garuu immoo jijjiirachuu barbaadu ani akkasidhaan abdiin qabu ani akkasidha jedha yoo ta'e no hin yaadda'in ammallee nama gaarii ta'uu ni dandeessa. Ammallee nama gaarii ta'uu ni dandeessa. Deebi'uu ni dandeessa. Hojii gaarii yookiin gaarummaatti jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jedhu. Part 59. Let's get started. Go astray. Go astray. Baduu yookiis karaa wallaaluu. Go astray. Go astray. Akka kana jechuun karaa wallaaluu jechuudha. Karaa wallaaluu. Phrasal verbiin kun maal ibsaa? Ani karaan na jalaa badee, karaan wallaalee, karaatu na harkaa badee, kanaaf kan kana fakkaatan wantoonni akkasii kana jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin phrasal verbii kana fayyadamuu dandeenya jechuudha. Go astray. Go astray. Go astray jechuu dandeenya jechuudha. Karaatu narraa badee yookiis karaa wallaalee jechaa jirra jechuudha. Good. I'm going astray. I'm going astray. I'm going astray. Karaan na jalaa badee jira. Karaatu na jalaa badee jira. Jechuu yoo barbaanne immoo go astray sana going astray ka jedhutti jijjiirre I'm going astray. I'm going astray jechuu dandeenya jechuudha. Namni tokko nu bilbilee eessa jirtaa yookiis eessa geessee or something wantoonni akkas yoo nu gaafate karaan na jalaa badee dhiifamaan beeku karaan na jalaa badee jechuu barbaanne sorry I think I'm going astray. I think I'm going astray. Dhiifamaa karaan na jalaa badee fakkaataa yookiis karaa sirriirra waan deemaa jiru miti jechuu dandeenya jechuudha. I'm going astray. Good. My brother went astray during the walk. My brother went astray during the walk. My brother went astray during the walk. Osoo bashannana deemnu actually walking garuma sanatti fudhanne malee walk jechuun adeemsa yookiis yeroo qilleensa fudhachuudhaaf yeroo deemnu jechuudha. Bashannana like vacation osoo hin taane. So osoo deemnuuti walkii obboleessa koo jalaa karaan badee yookiis immoo obboleessi koo biraa badee jechuu barbaanne my brother went astray during the walk jechuu dandeenya jechuudha. Went astray ka jedhu kun already actionichi akka darbe ibsaa jechuudha. Jalaa badeeraadha malee jalaa badeeraadha jalaa badeeraadha. I pity her. I pity her. Nan gaddaa fi isheef nan gaddaa jechuu yoo barbaanne I pity her. I pity her jechuu dandeenya jechuudha. Isheef nan gaddaa. Isheef nan gaddaa jechuu yoo barbaanne I pity her jechuu dandeenya jechuudha.
akka kana jechuu dandeenya jechuudha. Is it clear? I pity her because she lost her mother. I pity her because she lost her mother. Since she lost her mother, I pity her. Waan haadha ishee dhabdeef yookiis waan haadha ishee jalaa boqotteef na gaddisiifti nan gaddaafi. Ani nan gaddaafi. Maaliif? Waan haadha ishee dhabdeef yookiis waan akkana ta'eef ni jenna yeroo baay'ee. So akka kana jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin I pity her because she lost her mother. I pity her because she lost her mother jechuu dandeenya jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Isheeni inna gaddisiifti. Akkan isheetiif gaddu na taasistee jedha. Afaan Ingiliffaan isaa kana jechuun na gaddisiifti. Isheen na gaddisiifti jechaa jirra jechuudha. She makes me feel pity for her. She makes me feel pity for her jechuu dandeenya jechuudha. Isheen na gaddisiifti jechaa jirra jechuudha. Don't be greedy. Don't be greedy. Don't be greedy. Greedy jechuun sassataadha. So sassataa hin ta'in. Hin sassatiin yookiin sigibgib isa jennu jechuudha afaan Amaariffaatiin waan tokkotti sanas kanas kan ariifatu kan itti sassatu jechuudha. So akka kana hin ta'in jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal jechuu dandeenya? Don't be greedy. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Don't be greedy as such. Don't be greedy as such. Don't be greedy as such. Akka kana as such yeroo jennu akkas jechuudha. Akka kana jechuudha. So don't be greedy as such jechuun akkas akka kana sassataa hin ta'ini. Akka kana sassataa hin ta'ini. Akka kana sigibgibii hin ta'ini. Hin sassatiini, ariifatiini jechaa jirra jechuudha. Akka kana sassataa hin ta'ini jechuu barbaanne don't be greedy as such. Don't be greedy as such jechuu dandeenya jechuudha. Akkas jechuu ni dandeenya jechuudha. In the upcoming week. In the upcoming week or in the next week yeroo baay'ee torbee dhufu akka kanan godhaa yookiis guyyaa dhufu akka kanan godhaa ni jenna. So upcoming ka jettu sun akka next isa dhufu jechuudha. So in the upcoming week jechuun torbee dhufu jechuudha. In the upcoming week. In the upcoming week. In the upcoming week. In the upcoming week. Torbee dhufu keessa yookiis torbee dhufu jechaa jirra jechuudha. Torbee dhufu. In the upcoming week. I'll do it in the upcoming week. I'll do it in the upcoming week. Torbee dhufu keessan dalagaa. Torbee dhufu keessan hojjedha yookiis dalaga jechuu barbaanne I'll do it in the upcoming week. I'll do it in the upcoming week. I'll do it in the upcoming week jechuu dandeenya jechuudha. Torbee dhufu keessan dalagaa. I'll fix it in the upcoming week. Wanna sana nan farakin fixing godha torbee dhufu keessa jechuu barbaannes akkana jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Great. Great. It'll be done in the upcoming week. It will be done in the upcoming week. Torbee dhufu keessa ni xumurama yookiis ni raawwatama. Torbee dhufu keessa ni xumurama yookiis ni raawwatama jechuu barbaanne immoo it will be done in the upcoming week. It will be done in the upcoming week jechuu ni dandeenya jechuudha. It will be done in the upcoming week. Great. Great. Akkana jechuu ni dandeenya jechuudha. See you soon. See you soon. Amma wal agarra yookiis wal agarra. Ni wal agarra amma. Turre yookiis hin barfannu jechuu barbaanne immoo see you soon. See you soon.
jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kanaa jechuu ni dandeenya jechuudha. See you tomorrow. See you tomorrow. See you tomorrow. Bor wal agarraa. Amma miti yookiis immoo booddee miti. Bor wal agarraa jechuu yoo barbaanne immoo see you tomorrow. See you tomorrow jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kanaa jechuu ni dandeenya jechuudha. Mee isin immoo afaan Ingiliffaatiin hello boonaa karaatu si jalaa badee. Hello boonaa karaatu si jalaa badee yookiis karaa wallaalte jennee nama tokko gaafachuu yoo barbaanne yookiis hiriyaa keenya gaafachuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'aa. Leave your answer in the comment section. Leave your answer in the comment section. Akkuma kanas maaliif akka sassattaa maaliif akka kana sassattaa yookiis akka sassattaa jechuu yoo barbaannes afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'aa. Deebii keessan komentii jala nuuf kaa'aa. Leave your answer in the comment section. Leave your answer in the comment section. See you again. Thank you. Thank you.